Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa isiniin jedha amantiif kutaan gandaan osoo waliin qoodin obboleeyyan kiyya shamarranii kan biyya Arabaa keessa jiraattan hundumtu keessanuu isin jaalalaa fi kabajaan onnee irraa madda. Ani chaanaala Razaan Ooroo irraa maqaan kiyya Zubeydaa Muhammad jedhama. Iddoon dhaloota kiyyaa nan gaafatina. Eessa jiraattas asumatti dhiisa. Waa'ee shamarran biyya Arabaa jireenyi jiruu isaanii hedduu na gaddisiisa. Sababni isaa jechuudha isiinis ufii hin beektu, warri irraa dhalatellee isiif hin beeku. Akkasuma namni bira hojjettu kan itti dabalamtee wajjin jiraattu. Fayyaa isii maaliif kana jette jechuun keessan waan hin oolle hedduu kan na dhukkubsuu fi namoota hedduu wal bare. Kana jechuun koo hedduu hubadhee gadi fageessee argee innis jechuudha yeroo dhibaman har'a bor uf yaala, har'a bor hima jedhan. Achi booda dhibeen itti hammaata. Keessattuu sigigaachuu gadaamessaa waa'ee dhibee qaama saalaa hedduu kan qaanfatanii fi saalfatan. Amma natti baay'ate maal jedhee himadhaa, ebalullee ittiin na arrabsa jedhanii dhoyfatan. Haadha abbaa isaanii silaa irraa fagaatanii isaanis maallaquma irra barbaadani. Abbaan manaa isaanii kacarraa godhetu bira jira malee innis irraa fagaata yeroo hundaahi. Kan bira jirus itti jijjiiramti. Akka ajaa'ibaati nyaata tokko nyaata yeroo hunda fayyadamtu soorattu irraa yoo kan si uffisiise tahe gaafa nyaata bareedaa yookiin jijjiirama laaqana haa tahuu irbaata ciree si affeeran hedduu gammaddee jibbita nyaata kee. Kanaafi abbaan manaa keellee ati sababa dhibee kanaa itti jijjiiramta waan hedduu gammachuu gaa'ila kee. Asirratti obboleettii tiyyaa kan siin jedhu atuu ufi jijjiiramte eenyutu si jaalatame? Ufiif yaadii ka'ii garii gara biyya kee uf yaadi obboleettii koo ufitti hin jal'isinii mee gaafati duute dunyaa hojjettu tana hin jiru namni nyaatu bee ilmos tokko tokko hin qabu. Wallaahi isiniif hima obboleeyyan koo akka dhaamsa nama tokkootti naaf hubadhaa naaf dhagaha nam tokkollee hin dhagahina sammuu keessaniin mari'adha. Itti aansuun isa jalqaba rabbii keessaniin kadhadha. Rabbitu riskii nu jala yaasa. Bakka feene jiraannu biyya alaa jiraanneef hin duroomannu, biyya keenya jiraanneef hin hiyyoomannu. Garuu hiyyummaa isii guddoo fayyaa dhabnee hedduu rakkannee namni hunduu booda nu jibbee lafatti hafnee salphinni keenya isa kana yaa obboleeyyan kiyya bee umrii ofirraa oofnee osoo ilmoo hin argatin gaafa nu lafatti hafne yoo duuneyyuu eenyutu istighfaaraa nu kadhatame yookiin ammoo yaa rabbi haadha kiyya abbaa kiyya araarami jedhee eenyutu nu yaadata. Kanaaf an jala muree isinii hima obboleeyyan kiyya kan biyya Arabaa hundi keessan warri dhageettan sagalee kana sheer waliif godha waliin gaha. Kan yaaduu achi fageessite as dhiyeessi yaadi galuu kee kan gaa'ela hin qabne gaa'ela raawwadhu ijaaradhu ilmoo kee. Obboleeyyan kiyya itti isinii deebi'a waa'ee shamarran biyya ambaa.